Fabaynamaa ana alaa dhaalika idh ahabani Allaahu zawja, osoma ana akkanatti jiruu Rabbi maatii naa kenne jedhe. Haadha manaa bareedduu kenneef Rabbi. Bareedduu. Kacee wallaahi naa kenne Rabbi. Fa'anjabat lii Faaxima. Daa'ima takka dubra naa deessee hangafa Faaximaa jeeti itti baafadhe je. An ammoo inni kaana aktaaru min al-akli shurbata je. Ani xabi'aa tiyyatti waan nyaadhurra waan dhugu guddisa je. Dhugaatii aananii as kaayeet aanjallee qaba. Dhugaatii daymaa as kaayeet, dhugaatii kamriillee as kaayee farshoollee dhuga. Maraa as kaayee. Daa'imattiin tun waytuma jilbaan deemuu jalqabdu, dhugaatii an asitti kaaye kana keessaa daymallee dhiiftee aananillee dhiiftee farshoo na jalaa jiysiti jedhe. Yoo an wayta isiin daa'imtee jilbaan bira geettu ani qodaa kamrii qabu san jalaa fuudheen bootti jedhe. Tole kanaa jiinsi yoo jedhuun hin diddi jedhe. Daa'imattimmaan tun ta dhalattee baatii 3 hoo inni dargaggeessa ka irraan jige. Yoo namni waa je'uun nama liqimsa. Arraba hin dheerata abbaan fedhe deebii isaa deebii ittiin argu waan inni namaan je'utti. Akkanatti haasaye taariika hayaata isaa wallaahi dargaggummaan tee akkatti tarte. Isii waan wanni jilbaan deemaa tun hin fokkataa beeyte. Ammaa fokkinna wallaala je'ee dhugaatii tana dhaabe je'e. Namni biraa lubbuufuu maqaa nan dhawu je'e. Kana qofaa kana dhuguu qofaa inni mana namaa jalaan uree seenuu, gubbaan uree gad seenuu waa hedduu dalaga. Reef maal siin je'an taarika hayaata isaa hamtuu Rabbi je'urraa ta an harka keessan kaatiin hin hafne. Hoo. Baqa achi dhumte isiin. Hin dhaabe je'e. Haallummaan daa'imattii tanaa woma ajaa'ibaati je'ee dhaabe je'e. Haadha mii mana tiyyaa tana daa'ima tana na qajeelche jechuuf daa'imii waa waa fahimaatii miti jedhe. Haati mana tiyyaa immoo wayta isiin waan kana filtee waan kana dhangalaaftu kaan dhiiftee natti kofalti. Oduu akkatti an dhaabee yoo jiru gaafa daa'imattiin tiyya waggaa 2 guuttu daa'imattii Rabbittin dhufee hin duute jedhe. Ahaa an sodaa kan kee dhiise ati inuu takkatti ani ija dura uf laalu tanallee fuutee narraa dabartaa yoo je jarkaan hin dhufe jee galgala kana. Jarkaanumaan fidee wammaan dhufe sun waa dhufu jee. Hoo. Warri dhiira jedhanii karaa inni bahe karaa deemtii bara karaa baate karaa kana baaleetti abbo rabbii kan keetii ji'iti mee laali onnee tiyya firii onnee teenna wayiif kana isiniin jenna karaa baate hoo. La askaranna laylata sakratan maa sakartuhaa qabl. Hin machaaya machii takkaan machaayin machaayee edana samii tuqa yeeyyabbo akka waan samii tuqanii. Daa'imatti awwaale ka machii itti tuqe ka ittuma bulee ittuma bulee ittuma bulee halkanuma kana ra'aytu ru'ya manaama arge ji'bo. Ka'anna annaasa ijtama'uu fii sa'iidin waahidin, akka waan namni dirree takkarratti awwaliina fi aakhiriinnillee uuman duraa boodaa akka waan dirree takka keessatti wal gahanii. Dachiin wal gayaa kun tarban qabu, dhoogan qabu, mukan qabu, dhagaan qabu, homaan qabu. Yanfuduha annaaziru jee bar laalan haga barbaade laala jedha. Fa'idaa munaadin yunaadii yaa fulaana ibna fulaan. Lallabaa tokkoon lallaba je bar manaama manaamuma halkan machii kana beekadhu. Ibaluu ilma ibaluu hin waamamtaa koottu. Hin nayaa mii namni kun, hin fiigaa mii namni kun ka yaamamaan kun je. Tu! Tanuma keessatti an keessa jiraalee hin jiru ufiin je'a je hirribuma kana keessatti. Odoman akkanatti jiruu Yaa Maalik ibn Diinaar qaata anattillee dhufa je Maalikii ilma Diinaar. Kottu! Qaata anillee dhufe. Ee ima salphadhe, ee ima salphadhe. Yaamsi dhufe jee. Hin fiige jee. Iltafattu waraa'ii fiigichuma kana keessa uf duuba mil'adhe jee. Fa'idaa bi waraa'ii hayyaat.